Hacee! Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaa nu'i yaa nu'i yaa waa irraanfachuu jette. Dhugaadha. Garaa bal'annaan waa hedduu argina garuu hin irraanfannu. Haa ga'u nagaan koo jaalallee koo ijoollummaa abbaa ijoollee koo amanamaa bara dargaggummaa. Abbaa warraa koo hanga dhumaa guyyaa qaamaan walirraa fagaannee kaasee yaaddoo fi jaalala keen ala nagaa jirra. Ati akkam nuuf jirta? Hacee koo erga qaamaan gargar baanee waggaa 2 guunne. Yoon kana jedhu waan nama taaneef guyyaa lakkaa'uun keenya hin hafu malee anii fi ati yoomuu gargar hin baanu. Yaadaa fi qalbiin waan hundi keenya wal keessa jira. Hacee koo ati yeroo hunda kabaja kooti, karaa kooti. Karaa fi garaatu gargar nama baasa jedhu mitiiree? Anaa fi sii garuu karaanis, garaanis, namnis gargar nun baasu. Karaan irra deemu mara waliin deemna. Hacee koo hakkimiin akkan si ibsu hin beeku. Waanumanan si ibsuun dhabe. Ati anaaf nama addaati. Anatu ragaa siif baha. Warri yartuu, gantuu, asumee fi as dhihoon maqaa kee xureessuu yaalan illee hin milkoofneef. Keessa namaa hin beektuu keessa qabatteen namaa qicci jette atuu. Ati dhaannaa onnee kooti. Gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbate gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhugaa namaa xuuxxu irraan boqadhee si bira dhufa. Ammasitti imaanaa ati natti dhiistee deemte galmaan nan gaha. Akkuma ati jette ijoollee kees nan guddisa. Kuni eeyyama Waaqaa fi waadaa kiyya. Acee! Acee koo ijoolleen kee guddataniiru. Wabuun, Milkuun, Giiftuun hundi isaanii guddataniiru. Kan si ajaa'ibu suma fakkaatu. Yeroo namaan olii galan taphni isaanii Waan hundumaan sumatti ba'ani. Maalan sitti himaa atuu hin beekta. Keessattuu Milkuun suma fakkaatti. Acee koo fakkii kee jedhuunii laata? Lakki hin jedhuun. Isuma ati jettee nan waama. Giiftii jedheen waamaani. Ati dha'annaa onnee kooti. Gaafa dha'annaan onnee koo dhaabbatte gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo irran sinii deebi'a ammas kana irran sinii deebi'a. Biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhiiga namaa xuuxxurraan boqadhee si bira dhufa. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e dhaabbadheen deema har'aa situ dhadhaabbata naaf ta'e teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraara narraa guca jireenya kootii abbaa dhugaa fi karraa guca jireenya kootiti ati abbaa dhugaa fi karraa siin naa sonaa'e tole milkiin kan koo situ na badhaase wabii jireenya koo galatoomi abbaa wabii galatoomi. Waaqa harkaa waanti dhumu hin jiru. Hacee koo! Ani asuma irratti dhaabeeni gara kee yeroon deebi'u guyyaa tokko waan naan jette yaadattaa? Anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaan argattu jette. Lamaan ishii walirra naqeen du'a malee kophaa koon du'u naan jechaa turte. Isaanuu kana beeku yoom fuuldura kee dhufani gootaa fi kutataa akka kee akkamiin dura dhaabbatu uleen sodaattuu kudhanii. Kan si ajaa'ibu biyyi nagaa erga dhabdee turteetti. Uummanni ati mararfattuuf akka baalaatti harca'aa jira. Hunduu dantaa mataa isaaf malee dantaa uummataa kan qabu hin jiru jette mitiire? Dhugaa keeti anis siifan mirkaneessa. Silaa dhugaa kee irra ciisanii dhiiga kee dhuganii akkamiin nagaa argatuu ree? Jidduutti uummata keetu dararamaa jira. Mee Acee koo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisne silaa naman dhiisu, dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu, jiruu faana gargar baane. Itti dhiisnee silaas gad hin teenye, walii gallee yookaan alaan galle. Mee beekaa moo wallaalaa, kam koomannaa nuuf hin galle? Rakkannee akkam taana? Wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate, walii gamnee rakkoonis keenya taate. Mee yaa Rabbii, yaa gooftaa koo, tokkicha koo, mootii hundaa, walii galiitii nuuf toli, hin dandeessa, harkaa qabda. Jiruu jechuuf jiruu miti, nuti akka jirrutti jirra. Nu gamteetti, nu gamteetti, nu dhaqqabii, sitti iyyanna. Egaa uummanni kees waaqatti iyyachaa jira.